Tokko taanaa tokko tahaa tokkoon taane yaanni isaa bakka hin ga'u deemellee tabban ba'u nu godhi yaa rabbi oo'ii wal dhaga'u. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya nagaa fayyaadha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rabbiin gaasin nu gahee kurnan duraa xumurree kurnan jidduu seennee jirra. Kurnan kun kurnan araaramaati. Rabbiin dilii teenya hunda rabbi nu haa araaramu, isiniifillee rabbi haa araaramuun ja'a. Obboleeyyan ibaadaa gaa akkuma gartee duraantii irratti rabbi irra nu haa jabeessu, nutilleen haa jajjabaannu isiniin ja'a. Hanqa xumuratti gartee warra gartee kheyrii ramadaana keessa yeroo hunda rabbiin milkeesse rabbi nu haa godhu. Warra YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe godhuudhaan eegalaan isiniin ja'a. Like illeen sakandii xiqqoo isiniif fudhatti, like tuquu hin dagatinaan isiniin ja'a. Yaada yoo qabaattan komentii jala nuu kaaya. Viidiyoo tana hanga dhumatti haa daawwannu, galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtootaa fi hordoftoota YouTube channel keenyaa, nagaa qabdanii fayyaadha. Ani nagaan qaba, ani Abduun Jaama. Warreen YouTube channel keenyaaf haaraa taatan subscribe godhuu hin dagatinaa. Viidiyoon kun yoo isin tole laayikii tuquudhaan eegala. Yaada yoo qabaattan komentii jala nuu kaa'aa. Munashidni keenya guddaan nashiidaa isaa kan bara 2024ffaa albama 16ffaa Sheek Abdoo Aliyyii jaalatamaa fi kabajamaan maxxansaniiti jiranii jechuudha. Warreen nashiidaa ustaazota keenyaa ciccirtanii immoo gartee tiktokii fi sooshaal miidiyaa adda adda irra maxxansitan waan kanarraa akka if qusattan isinin ja'a. Munashidoota keenya nashiidaa isaan baay'ee baatii baay'ee itti gartee ifaajanii gartee baatii ramadaanaa sobseeffachuudhaan gartee maxxansan cicciruu hin qabnu. Maaliif jennaan, munashidoota keenya kiishaa baafnee gargaaruudha qabna malee duraa cicciruu hin qabnu. Viidiyoo isaanii achumara daawwatuufi qabna. Maal jetta Teoomee kanarratti, sabboontuu teenya? Duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullaahi isiniin ja'a. Baatii ramadaana kurnan idduu seennee jirra. Kurnan idduu kun ammoo kurnan araaramaati. Rabbiin araarama isaa rabbi nu haa laatu. Badii balleessaa daleyne hunda rabbi nu haa araaramu isiniin ja'a. Akkuma gartee obboleessi keenya Abduun je'etti, nashidoota keenya nashiidaa isaan itti lafaanii fidan osoo download godhuu bichaan taane achumarra gartee hanqa xumuratti gartee isaaniif daawwatuudha qabna. Ichumaan haa galii bareedduu irraa argatanii. Maaliif jennaan, ummata manashidoota keenya kana shiishaa baafnee waan qabnu gargaaruu qabna malee akkuma obboleessi keenya jee ciccirree gartee akka isaan bu'aan irraa hin arganne godhuu hin qabnu jechuudha. Obboleeyyan muslimaa, baatii ramadaanaa tana keessa kheyrii gurguddoo warra milkaa'u rabbi nu haa godhu. Masjidoota keenya immoo gartee yoo kiishaa baafnee gargaaruu dadhabne achirra nashiidaa isaan maxxansan, waan isaan dabarsan, gorsa adda addaa hunda achirra daawwatuufi qabnaan isiniin ja'a. Mee walumaan karaa yuutuuba Sheekh Abdul keenyaa deemne haa laallu hin isiniin ja'a. Obboleeyyan, hoggaanii fi gartee yuutuubii keenya bananne hoggaa seenne bikka mallattoo sarchii tanarratti Sheek Abdoosh Aliyyi jennee search goona. Hoggaa search goone haala kanaan gartee nuu fide jechuu. Haalli itti nuu fidu kunoo haala kanaan gartee piroofaayila isaa as kaahee, kaaseta gartee amma inni maxxanse akkanatti as kaahee fidaa jechuu. Kunoo kaasinni Sheek Abdoosh arraan tana gartee maxxansee tokko taana ja'a albama 16ffaa ta'u kunoo laaltanii gartanii jechuu. Kanaafuu wanni asirratti isin dhaamsa qabu, nashiidaa munashidoonni gartee itti laffa'anii itti huurkanii fidan namoota gartee view fi subscribe gartee coratuudhaaf cicciree gartee maxxansuu jira. San hin daawwatinaadhaan jamma akka yaada kiyyatti yaadna. Yaadni anti yaada qabu kana fakkaata. Akkasumatti ammaasis namoonni baay'ee tokkotu jira. Kaniifi gartee nashiidaa munashidoonni keenya maxxansanii jiranii dhaqaa daawwadhaa kaja'u jira. San ammoo gartee harkitanii gartee dhaamsa isiniif dabarsan malee sun view ittiin harkatuufi miti waan ta'eef sanumaatii miti. Ammoo cicciree gartee ifaajii munashidootaa balleessu numaa hun daawwatina. Nashiidaa munashidoonni maxxansan laaluu yoo barbaaddan qaxxixuma gartee piroofaayila nama sanii yoo Sheek Abdoosh taates maqaa isaa kana search godhatuudhaan ussanii dheeyxan. Yooniif immoo gartee Ustaaz Raayyaa taates maquma isaa search gootan ichii yelaan waa inni maxxanse gartee laaltanii jechuudha. Kunoo asirratti akka gartanitti ammaan tana piroofaayila jala dheeyne haa laallu. Piroofaayila gartee jala dheeyne haa laallu. Piroofaayila ogaa innu footuma gartee ishee Abdoosh tanuma as jirtu tana gaxxuyna. Yookaan maqaa isaa kana gubbaa yoo gaxxuynes asumaan akka gaxxuyna. Kallattiin gartee jala nu fida. Asiin gartee kunoo. Subscribe anillee godheefiif hin jira gartee munashidoota keenya. Subscribe 79,100 qabanii jechuudha. Viidiyoo isaan maxxansan viidiyoo 244. Akkasumatti viidiyoo kunoo profile isaanii akkanaa kana fakkaata. Obboleeyyan, dheqaa gartee daawwadhaa. View baay'ee gartee harkattoota qaba gartee nashiidaan munashidoota keenyaa. Akkasumatti maasis subscribeni munashidoota gartee Shee Abdoosh Aliyyi haa ta'u, ummata gartee ummata muslimaatiif nashiidaa adda addaa gartee dhaleessaa jiran kana subscribeni isaanii wallaahi kara miliyoonaa deemuudha qabaan isiniin jaa. Dheqaa subscribe godhaa fi like godhaa fi share godhuudha qabdanii isiniin jaa. Mee amma nashiidaa sanaa laallu. Hoggaa nashiidaa san laallu bika viidiyoo sanarratti as baafna jechuudha. Gizee bika viidiyoo turarratti as baafne akkana kunoo gartee nu garsiisaa jechuudha. Nashiidaan Sheek Abdoosh eega maxxanfamte kunoo siriidhaayyaa guyyaa 3 jechuudha. View 63,000 harkatti. Haala wallahi jaalala gartee namaa qabanii, rabbilleen ammallee haa jaalatu, uummanilleen gartee jaalatu qabaan jaa. Sheek Abdoosh gaa nama jaalatamuu qabu, nama qaaliidha. Jajjabaadhaa obboleeyyan, subscribe godhaa, dheqaa achirra daawwadhaa. View miliyoona 10 ol, miliyoona 100 harkatuudha qaba gartee nashidaa munashidoota keenyaati. Ammallee akka gartee gorsa adda addaa, nashidaa babbareedduu nu fidatan, nu fidanii qabatanii dhufan abdii guddaa isaan irraa qabna. Har'a Ramadaana gartee kurnan jidduus keessa jirra. Rabbi nurraa haa qeebalu. Kurnan kun kurnan araaramaati. Araarama isaa Rabbi nu haa kennu. Viidiyoo tana waan daawwattaniif hedduu galatooma. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.